Ashamaa, akkam jirtu? Nagaa. Har'a waa tokko lamarra mari'achuuf dhufne. Wanti tokko lamarra mari'annu immoo waanuma jirurra haasa'uu qabna. Jajjabaachuu qabna. Humna keenya jajjabeessuu qabna. Obsuu qabna. Rabbi hunda keessaniyyuu obsa isin haa kennu. Rabbiin mara keessaniyyuu obsa isin haa kennu jedha. Obsuullee danda'uu qabna. Biyya tokko bilisoomuuf waa guddaa arguu dandeenya. Mee bikka kanaa olillee arguu dandeenya. Innaa kana hundaafuuf qopheessuu qabuu qabna isinii galee. Ka kana caalullee dhufuu danda'a. Ka kana caalullee dhaga'uu dandeenya. Kanaafuu uf qopheessuu danda'uu qabna. Waa hundattuu obsuu qabna. Na of jabeessuu qabna isiniin jedha. Kanaafuu tokkoffaa wanti dubbachuu barbaadu har'a, eenyutu nuun deemuu jira? Gizee kanatti kan nuun deeman, warroonni jala deemnu, warroonni isaanii deemna jennee immoo, warroonni Oromoof qabsaa'an hundi isaanii hidhamanii jiran. Innaa namni tokko gabbahee nuun deemuu qaba. Namni tokko gabbahuu qaba. Oromoon waraana bituu qabdi isinii galaara. Qawwee bitachuu qabna. Wal gargaaruu qabna. Nu warri biyya alaa maal hujuu dandeettii nu qabnu? Mallaqa hin qabne, dalagataa jirra, galata isaa. Mallaqa qabnu kana immoo buusii buusuu qabna. Waraana bituu, qawwee bituu qabna. Isinii galaara, warra biyya keessa jiru qawwee bituu qabna. Qawwee bituun immoo giddii keenya. Isinii galu jiraami. Kanaafuu of qopheessuu qabna. Mallaqa qabna. Okay, biyya namaa taa'aa jirra, hojjetaa jirra. Akka isaan nu godhaa jira arguu jirtan. Kanaafuu nummoo of qopheessuu qabna. Wal gurmeessuu qabna. Bakkee jirtanii wal gurmeessaa. Bakkee jirtanii wal qopheessaa. Kan kanaa olii arguuf deemtan. Fatiyaan maal jette naan jedha. Ka amma arguu jiru xiqqoo xiqqoo nu mul'isu jiran. Ganaa hundi kan kee maatii kan kee dhabuuf taa'u jirta. Maatii kan kee kana qopheesse. Hacaaluun kan uummata Oromoo hundaati. Kan nama tokkooti miti. Borummoo hundi keetu ufuu dhabuuf deemu jirta. Kanaafuu uf qopheessaa jirra. Eenyuun nuun deemaa, eenyuun faana deemaa jirra? Gizee ammaa bar warroonni biyya alaa teettanii waa qopheessuu dandeetta. Warri barattanii barumsa guddaa qabdan baay'ee jirta. Oromoon baay'ee jirti. Ka akka Jawaarii baay'ee jira. Ka akka Jawaarii baay'een jirtu kun meeti? Ka yeroo kana nuun fayyanne eessa jirta? Gabbayi dubbadhu. Ka Oromoo hayyuu qabdan baay'ee jirtan, gabbahaa. Callistanii jirtanii bar. Warri miidiyaa irraa dubbatu qofaa miti. Isin gabbahaa, wal qopheessuu qabna, gurmaa'uu qabna. Qabsoon ganaa itti fufa, gana fuuldurri keenya ganaa deemuu jira. Kanaafuuf qopheessuu qabna. Boobichaa miti, boo'ichi bichaa homaa nun godhu. Ganaa waa guddaa arguu deemuu jira. Abiyyi akkana nu dhiisuutti hin jiru. Naafxanyaan akkana nu dhiisuutti hin jirtu. Ganaa nu fixi, ganaa dhumatti. Oromiyaa waan keessa jirtu argaa jirtan. Intarneetii cufeera, maatii keenya dubbisuu hin dandeenyu, waa Oromiyaan keessa jirtu beekuu hin dandeenyu. Kanaafuu of qopheessuu qabna. Nama jabaa tokko qabaachuu qabna. Namni gabbahuu qabdan baay'ee jirtan, warri baratan, warri miidiyaa adda addaa beektan hedduu jirtan. Eessa jirtan? Har'a hoo nu fayyadne, yoom nu fayyadan? Gaafa kamiif baratte? Gaafa kamiif baradhe jetta? Gaafa kamiif Oromoof qabsaa'e jetta? Har'a gabbahuu qabdan. Warri miidiyaa irratti dura akkanaan callistanii afaan keessan bantan marti keessanuu baatanii dubbachuu qabdan. Miidiyaan kunoo ammaa cufan, miidiyaa OMN illee ammaa cufan. Gaafa sanuu namnummaa miidiyaa kana nu deebisuu eessaa dhufa? Amma hoon baane uf qopheessi. Tokkoo tokkoo keetii uf qopheessi. Irra qophaa'uu qabna. Ganaa waa guddaa dhufuuf deema. Oromoo waa guddaa. Akkanaanii miti barka bilisoomu. Ganaa waa baay'ee nu agarsiisa. Abiyyi immoo ganaa uummata Oromoo fixuuf ta'a. Osoo inni nu fixin qophaa'uu qabna. Wal qopheessuu qabna bakkee jirrutti. Gootota Oromoo kan hin qabne jenne martuu kunoo hidhaman. Kun wanoo gabbahuu qabdan. Gabbahanii warri har'a kaleessallee badhaadhina jettan, har'allee gabbaatanii badhaadhina jettan, jijjiirama jettan, jijjiiramni isin fiddan ilmaan Oromoo ajjeesuu, ilmaan Oromoo fixuu kana, jijjiiramni keessan kana. Gabbaatanii afaan qabdanii ammallee dubbatta akka nama afaan qabu. Nu uf qopheessuu qabna. Oromoo, uf qopheessaa. Oromoo, wal haa gargaaru. Wanti isin gootan, keessattuu warri miidiyaa irraa, afaan keenya banuu michaa miti. Afaan keenya banuu bichaa miti. Waan qabnu, damooza qabnu, ufir lubbuu ilmaa obboleeyyan keenyaa dhabuu jirra. Lubbuu maatii keenyaa dhabuu jirra. Tokko tokkoon kan Oromiyaa keessa jirtu martuu lubbuu kee dhabuu jirta. Siigalaara, lubbuu maatii keetii dhabuu jirta. Lubbuu ilmaan Oromoo dhabuu jirta. Ganaa bootta hin boonne, ganaa si boochisuu jira biyyi. Garuu wal gurmeessaa, wal gurmeessuu qabna. Yoo har'a waliin gurmeessine, yoom wal gurmeessina? Yoo hadha walii oolle, yoom walii oolla? Wal gurmeessaa, guruppii godhaa, bakkee jirtanii dhaabbadhaa. Mallaqa qabdan, mallaqa kana yoomiif keetta? Har'a hoo ilmaa Oromootiif gargaarri, yoomiif keetta? Har'a hoo ilmaa Oromooti qawween binneen, yoomiif kaatta? Gaafa duute nyaattamu? Du'u jirraa bar, du'u jirraa. Mallaqa baasuu qabna. Mallaqa qabnu baasuu qabna. Mallaqa qabnu baasuu qabna. Har'a kee kaa'u miti, hojjadhu. Ati wanti dandeettu hojjadhu. Biyya ormaa keessa jirta, hojjechuu dandeetta. Harka luka qabda, hojjetaa jirta. Biyya ormaa keessa namni waa si godhaa jiru hin jiru. Si galee, birrii hojjettu kana ilmaa Oromootii hoo oollee cadhisnee gurraa bichaa miti, akka jarri jettu cadhisnee afaan bichaa miti. Afaan bichaa miti, sorry, nama na bilbile. Afaan bichaa miti. Dhugaa isiniin jedha, afaan bichaa ni miti. Isinii galaama? Afaan bichaa ni miti. Gizee kana hoo wal bira dhaabbanne, dhugaa isinii dhugaa jirtu liqimsa. Warri biyya alaa jirtan, miidiyaa irra himuu hin dandeenya, miidiyaa irra haasa'uu hin dandeenya, sagalee dhageessisuu hin dandeenya, maallaqa illee hin qabna. Takkaa tan ta'e, takkaa takkaan mallaqa hin qabda. Mallaqni kun har'a maaliin goota? Oromoof hin fayyadne, yoo Oromoo hin gargaarreeni. Har'a immoo ka baradhe jettu, ka beekumsa qaba jettu, gabbayi, gabbayi, Oromoo qabii deem. Oromoon duwwaa jira. Oromoo namni deemaaruun hin jiru. Amma irratti hin jiru. Kan nun deemaa jiru hidhame. Ka faana deemaa jirru hidhame. Amma hin jiru. Wantummaa haguma sanuu jirtu, Oromoon sunuu hin jirtu. Gabbaha, warri dandeettii qabna jettan, keessattuu warri dandeettii qabna jettu, hoo har'an baane, boru baataa? Yoo ka barattan bar baay'ee jirtanii, ka barattanii bar barumsaan Jawaariin warri caalu baay'ee jira. Har'a maaliif teettan? Maaliif afaan keessan qabdan? Hedduu jirta. Ijoolleen barattaniirtan, ijoolleen bakkee guddaa jirta, hedduu jirta. Ilmaan Oromoo, gabbahaa. Ilmaan keessan dhumataara. Miidiyaa adda addaa irra nu himaa, deemaa, miidiyaa waama, deema. Ummata biyya keessaa gargaaruu qabna. Garamiinillee ta'e kan nurraa dhibame hospitaala seensifachuu qabna. Ajjeesaa, du'aa maal goonamee? Cadhisneetu imimmaan bichaa bo'oo hin boonnu. Amma achi hin boonnu. Abiyyi, si waliin hin falmanna, hin falmanna. Abiyyiin hin falmanna. Abiyyi ilmaan keenya fixu jira. Abiyyi ilmaan keenya ajjeesu jira, ajjeesu jira. Argaa jirtan, namicha rifannoo hin qabne, rifannoo hin qabne, sodaa hin qabne. Haacaaluu Finfinnee keessa haa awwaalamuun badii maali ka Jawaar Haacaaluu Finfinnee keessa haa awwaalamu jechaaf hiitu badii maal qaba? Finfinneef du'e Haacaaluun, ummata Oromootiif du'e, handhuura Oromiyaa keessa awwaalamuu qaba. Kan ammallee mormina. Amma deebisanii eessuma Haacaaluu ajjeesanii jiran. Eessuma Haacaaluu kana eenyu godhe? Abiyyitu godhe. Foolisii. Waraana inni qabatee deemaarutu ajjeesuu jira. Kanaafuu nu wanti dandeenyu callisnee afaan keenya banuu qofa sun taane wal gargaaruu bakkee akkanaa nu cal'istanii gaafa biraa birrii guurtanii wal gargaaraa jirtanii haadha uummata Oromoo gargaaru maaltu isin dhoggee? Har'a hoo mallaqaa hoo wal bira dhaabbanne birrii takkitti hin qabdan kana nu argee waa takkitti hin qabdan waraana tokkicha hin qabdan afaan keenya banuu bichaa bara mara mootummaa nu jijjiiramuu nu ajjeesuu du'uu kana malee wanti biraa hin jiru. Wanti biraa hin jiru dhugaa isin hin jedhaan du'uu bakka nu gahe. Okay, ka du'e haa du'u ishi ofirraa bar tokko tokko ajjeesee osoo du'ee rakkoo hin qabu. Marti kenna ulee takkitti qabattee baati bar ijoollee ulee takkitti qabattee baati. Ulee harkaa darbanii bar kana waraanaan ajjeesu jiranii waraana kana hoo jabeeffachuu qabna. Ilmaan nafxanyaa Oromiyaa keessa jirtu takkitti mataa isii keessaa baasuu qabna, bilisoomuu qabna. Gizee kana bilisoomuu qabna. Bilisummaa malee homaa nutti mul'atu. Ilmaan nafxanyaa fixuu qabna. Abiyyi bar uummata Oromootiif namicha naasuu hin qabne afaan nagaa dubbata. Amma Hacaaluun du'ee waan inni barreessu jiru argaa jirtan. Thank you jedhanii bar nafxanyaan jala deemtee waan nu ajjeefteef thank you Abiyyi. Kana dura bar dubbachaa turre namichi kun Oromoof hojjetaa hin jiru, namichi kun Oromoo bira hin jiru, namichi kun akkana hin jiru, namichi kun bar gaafa Oromoo gandaan qoode Feesbuukii irra bar gandaan nu qoode Oromoo jabaadhu ka'i gandaan hin qoodamin dhiisi dhiisu ofirraa gandaa nuti warra gandaatii miti nu Oromoof dhalanne Oromoo dhiinni keenya Oromoo gandaan nu qoodu ture Abiyyi. Nu gandummaan qabu ani intala Oromooti, atillee akkasuma intala Oromooti, ilma Oromooti, Oromoof duuna, Oromoof jennee akka dubbannu nu wanti deemnuuf takkitti Oromoo bilisoomsuuf deemna, Oromoof dubbanna. Marti keenyaa jijjiiramni illee gara jiraatu garuu Oromoof qabsoofna. Mee bilisummaa arginu Oromoo bara kanallee yoo bilisummaa arganne bara kan bilisummaa arganna Hacaaluu irra bilisummaa waa arganne bari nu bilisummaatti argannu hin jiru. Barri nu bilisummaatti argannu hin jiru. Barri biraa hin jiru. Yoo bara naa Hacaaluun hin bilisoomne bara kamuu hin bilisoomnu. Kana jala muree isinii hima. Qawwee takkitti hin qabdan, wal hin gargaartan, hin gurmooftan, afaan tokko haasoftan. Yoom afaan tokko haasofna? Gara gara yaadni keenyallee gara gara ta'u bar nu waliif qabsoomaa jirra. Wali naaf jedhee du'u jira barka biyya keessaa anaaf jedheeti. An jiru gaarii haa jiraadhuufi bar jiru gaarii nu taa jiraannuufi bar nu du'aaraa bar ufii fiiti bar afaan ufii qabatee du'uun afaan ufii takkitti qabatee callisee taa'ee ilaaluu hin danda'a miti. Kaati bar biyyaa baatee akka ati biyya keetti galtee bar biyya kee keessatti nagaan jiraattuuf siifii bar anaaf siif du'u jiranii bar. Osoo biyya nagaa qabaanne maal godhu biyya namaa keessa teenne? Okay, biyya namaa keessa teenne maallaqa hin qabna. Ammallee deebisee wanti ani isin himu biyya namaa keessa maallaqa hin qabda. Marti kan keetu hin qabda. Ummata Oromootiin haa gargaarru. Ummata Oromoo biraa dhaabbannu aktiivistiin cimaan ka baratan baay'ee jirtan koottaa. Koottaa isin jalan deemna isin ummata Oromoo qabaa deema. Ummanni Oromoo bara akka ilmaan abbaa hin qabne taanerraadha. Ilmaan abbaa hin qabne. Ilmi abbaa hin qabne bara akka arge guddata. Akkas ta'u jirra. Ilma abbaa hin qabne ka gargaaru kan jirre. Nuti warra akkasiiti. Kana beekuu qabdan. Nuti ilma abbaa hin qabne. Abbaa hin qabnu. Abbaa hin qabnu nurraa hidhan nurraa ajjeesan. Kanaafuu kana ta'uu hin qabnu. Boo'ullee hin qabnu. Jabaachuu qabna. Abiyyi uummata Oromoo ajjeesuu barbaada. Fixuu barbaada. Nu ajjeesuuf malee wanti inni dhufe durumaa kaayyoon isaanii sobanii nu gowwoomsanii fayyaalummaa teenna arganii waa baay'ee nu godhaa turan. Oromoo garaa laafinaa jabaadhaa. Jabaadhaa gara laafuu haa dhiisnu bakka gara laafne gara laafummaan qileen nu gatu jira malee hooma takkaa nu godhutti hin jiru. Gara laafummaan homaa faayidaa hin qabu. Oromoo jabaadhu. Wal haa gurmeessinu bakka jirtanii wal gurmeessaa bakka jirtanii gurmuu walii ta'a wal qooduu dhiisaa ganda dhiisaa nu warra gandaatii miti ijoolleen tun gandaaf jetteeti miti har'a ka du'aartu Arsiif jettee miti Jimmaaf jettee miti Harargeef jettee miti ka du'u jirtu Wallaggaa jettee miti ka du'u jirtu Oromiyaaf jettee du'u jirti anaaf sii jettee du'u jirti nama biraatiif du'utti hin jirtu kanaafuu Oromoon qabsoon keenya cimaan tokko taanee ummata gargaaruu ka hospitaala ciisuu jiru tokko namni tokko gabbahee nu gurmeessee nu faana deemuu qabna. Har'a mallaqni ati asitti argattu kun faayidaa qaba uummata biyyaati. Tokkoffaa, xiyyiitii bituu fi danda'uu qabna. Namni tokko bar mataa mataan biyya ormaa keessa bar nutu gachiisee jira, nutu jira bar. Namni tokkichi bar xiyyiitii qawwee tokko tokko bituu hin dadhabnu bar. Hatillee hin dandeetta bar qawwee takkitti takkitti bituu. Kan ofirra murteessuu qabna, qawwee bitachuu qabna. Abiyyi bar qawwee guuree uummata gaara jiru gaara keessaa galchee bar waan baay'ee taphatee bara. Abiyyi sammuu gowwaa sanii waan barreessaniitti kennanii. Abiyyi suuka ofiin bulu ta'e, Abiyyi mataa isaa naafxanyaan jecha barreessitee itti kennitu uummata Oromoo bulchuu jiru. Kana dhugaa jirtu isinii hima. Naafxanyaan jecha Abiyyi naafxanyaan barreessitee itti kennituun bar jecha yuuni maanyaatiin nama bulu. Abiyyi la Haacaaluu fixuu qabda jedhee akkasuma dhumatee fi bar jecha yuunii maanyaa maraattuutiin bar namicha bulu jiru. Namicha isaan bulu jiru bar jecha Abiyyi አንተ የሚኒልክ ዘር አይደለም ሃጫሉን ካልጨረስክ jennaan bar ajjeesee nu mul'ise. Namicha bar yuunii maanyaa maraattuu, namicha fayyaa hin qabne, mataa sammuu hin qabne bar namicha bulu jiru. Kana beekuu qabna, nu nama ta'uu qabna, walii galuu qabna. Bakka walii galteedha ammarra kan nu barbaachisu. Kan nu qabdanii deemtan baay'ee jirta. Hayyuu Oromoo baay'ee jirta, maqaa keessan dha'uun barbaachisu baay'ee jirta. Hayyuu Oromoo hedduu jira. Haacaaluun tokko du'u Haacaaluu 1000 jira. Isinii galaara? Jawaar tokko hidhamu Jawaarii miiliyoona jira. Kanaafuu Jawaarii miiliyoonni sun gabbaa. Barumsi keessa yoomiif nu fayyada? Yoomiif nu fayyada? An barumsa baradhe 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 jettan, yoomiif fayyada yoo hadha nu fayyadne, yoo hadha nu gargaarre, yoo hadha nu bira dhaabbanne? Yoomiif? Sagalee ta'a ummataa, dubbadha ummata naafxanyaa kana. Abiyyi naafxanyaan, Abiyyi naafxanyaan Oromoo miti. Oromoo dheettee morminiif. Abiyyi naafxanyaa, naafxanyaa keessallee naafxanyaa haadhoo ka afaan Oromoo barate, ka Oromiyaa keessa guddate, ilma guddifachaata Abiyyi. Guddifatanii malee Oromummaan qabu. Kanaafuu warri qabsaadha nu ofiin jettan, warri nu waa'ee Oromoo beekna ofiin jettan, warri Oromoof qabsaa'arra ofiin jettan, marti kan kee mataa kan keetiin gabbayii uummata Oromoo waliin qabi. Bak intarneetii qabnaa bar. Gizeen kun bar gizee gaarii irra jirraa bar. Dur gizee zabana duriitu akkatti qabsaa'aa turtan hin beektan. Warri hayyuu taate waggaa 20, waggaa 30 biyya ormaa keessa jirtan baay'ee jirtan. Isin har'a dubbadhaa. Gizee san bar akkana dubbachuun hin jiru. Har'a miidiyaa qabna, miidiyaa irra haasa'u mirga guutuu qabna. Akka abbaan barbaade gabba'ee waan barbaade dubbachuu gizee mirga itti qabu keessa jirra. Kanaafuu gizee miidiyaan jirutti immoo waa mara godhuu dandeettan. Bakkee tokko walitti dacha'uu dandeenya, kara salphaadhaan walitti dubbachuu dandeenya, kara salphaatiin wali haasa'uu dandeenya. Gizee kana keessatti immoo akka waan isin bara kam gizee Haacaaluu kun hoo bilisummaan finne, bara kamtu bilisummaa isinii fide? Bara kam bilisoomtan? Kanaafuu wanti dubbachuuf dhufe hadha kana: wal gurmeessaa. Oromoo wal gurmeessuu qabna, qawwee bituu qabna. Mana teettee mallaqa nama tokko qawwee tokko bittuun hin dhabdu. Qawwee binnee Abiyyi si dhabamsiisa, inshaallaa si dhabamsiisa. Naafxanyaan hin buuti. Aangoorra kan nu teetteertu, mataarra kan nu teetteertu naafxanyaan hin duuti, hin dhumatti. Kana booda dammoo ka Oromoo garboomsu hin jiru, ka Oromoo bilisoomsu malee. Oromoon bilisummaan argatti, hin bilisoomnu. Kana booddee eenyuufuu hin garboomnu, eenyuufuu hin callisnu, eenyuufuu gad hin teennu. Bakka jirru maratti sagaleen taana uummata Oromooti. Miidiyaa cufte moo, Jawaarii hiite moo, waan barbaadde godhi, kana booda kan callisee sii taa'u hin jiru. Ati Jawaarii hiiteef, Jawaariin waa gooteef callisnee waan teennu si fakkaata? Hin teennu. Tokko isaan ta'u martinuu gabba'ee dubbata waan barbaadu. Si galaa? Oromoo miiliyoonni Jawaarii waliin jira. Oromoon miiliyoonni Baqqalaa Garbaa waliin jira. Oromoon miiliyoonni Maraaraa Guddinaa waliin jira. Oromoon miiliyoonni Daawud Ibsaa waliin jira. Marroo waliin jira. In dagatiin Marroon akka jiru. In dagatiin, in irraanfatiin. Ati jara hiite maraa hidhi fixi. Nutu itti si guddata. Ilmoo kennaattu Abiyyi si guddata. Uma maraa ka fixu ta'e hin fixu. Atu saree gadi, namicha uf hin beekne, warra uf hin beekne, galtuu leebaa. Si kana booddee Oromoo si beekee jira. Oromoo si beekee jira. Kana booda ati homa takka Oromoo bira fudhatama tokko hin qabdu. Hin sobaa, Oromoo gowwoomsaa, waa wayii hujaa numoo fudhatama hin qabne Abiyyi. Kana booda ati fudhatama xiqqoo tana illee hin qabdu. Bade ilma naafxanyaa, saree gadi galtu. Sii galaraa? Uf jabeessa, obsaa, hin booyina ammaachi. Boo'uun nun barbaachisu. Bara mara boonne, boonne, boonne. Hin boo'inaa. Dudda keessa hidhadhaa, garaa keessa hidhadhaa. Garaa keenya hidhannee, dudda keenya hidhannee hujiillee hojjedhaa. Hujii hojjedhaa. Warri biyya ormaa jirta, hujii hojjedhaa. Hojjedhaati mallaqa sani, mallaqa harkaa qabnuunis Abiyyi aangoorraa buusuu dandeenya nuti warri biyya alaa jirru. Hujii keessan dalagadhaa, hin dhiisinaa. Bakka jirtanii deemaa dalagadhaa. Sammuun keessan illee isin dhukkubu, dalagadhaa. Wanti isin dandeettan, wanti isin godhuu dandeettan, mallaqaan gargaarree qawwee bitannee mataa jaraa gad deebisuudha. Namni qawwee hin qabne akkanaan bilisummaan hin finnaan waan hin jirre wal gaggalaafannee fudhan. Haacaaluun jedheera, tokko du'ee tokkoon taa'u wal gaggalaafata taati. Isin galaaraa? Afaan Amaariffaatis ni "አንዱ ሞቶ አንዱ አይቀመጥም" ብለዋል ሃጫሉ ሁንዴሳ። ስለዚህ እናንተ እኛን ገላችሁ እኛ ደግሞ አንቀመጥም። አንዱ በሞተ አንዱ ይተካል። ሃጫሉ 20 አለ። አንድ ሃጫሉ ብቻ አይደለም ያለው። ሃጫሉ ሲጀመር አልሞተም፣ አለ። ልባችን ውስጥ አለ። ቃላቶቹ ልባችን ውስጥ አለ። ዛሬ ብቻ አይደለም አማርኛ እዚህ ውስጥ እዚህ ስር እየሄዳችሁ ወረኛ ወረኛ የምትሉት፣ ወላሂ አዚም የምሬ ነው የምላችሁ። ሃጫሉ 100 አለ፣ 1000 ሃጫሉ አለ። 1000 ሁሉም ሃጫሉ ነው። ኦሮሞ ሁሉ ሃጫሉ ነው። ሃጫሉ አልሞተም፣ አለ ልባችን ውስጥ። የተናገረ ምኒልክ ይፈርሳል ያለም ልባችን ውስጥ አለ። ቃላቱ ልባችን ውስጥ አለ። ዛሬም ነገም ሃጫሉ አለ። እናንተ ናፍጠኛ ግን ሀጫሉ ልክ እንዳለ አንዱ ሞቶ አንዱ አይቀመጥም ያለ ማለት ነው። ስለዚህ አንዱ ሞቶ አንዱ አይቀመጥም። ለምንድን ነው የምንቀመጠው? እንታገላለን በያለን ቦታ። አፋቸው ዝጉት እናንተ ውሻ፣ ምድረ ቆሻሻ። ኦሮሚያ ውስጥ እንዳለሽ እንዳትረሺ። ኦሮሚያ ውስጥ እኮ ነው ያለሽው፣ ሌላ ሀገር ውስጥ አይደለም። ትሞታለሽ፣ በቁምሽ እናቃጥላሻለን። ወረኛ ሁሉ ዛሬ ተደሰሽ አይደለም? ዛሬ የተደሰሽው ነገ ግን እንደምታልቅሽ እወቂ። ኦሮሚያ ክልል ውስጥ እኮ ነው ያላችሁት እናንተ ምስጋና ቢሶች። እናንተ እኮ ምስጋና አታቁም። ምስጋና አታቁም እኮ። እንኳን አገር ቤት ገባለሁ ስትይ እኮ ፊንፊኔ ላይ ወርደሽ እኮ ነው አገር ቤትሽን የምትገቢ። አገር ቤትሽን የምትገቢ ከኦሮሚያ ክልል እኮ ነው። ኦሮሚያ ክልል ውስጥ ነው ወርደሽ እኮ ነው ወደ አገርሽ የምትገቢ። ስለዚህ ደግሞ የእኛ ትግል ይቀጥላል። ካሁን በኋላ እና የእናንተ ፍራቻ በቅቶናል። የእናንተ ዛቻ በቅቶናል። ካሁን በኋላ ዛቻ የሚባል ምንም የለም። ስለዚህ የኦሮሞ ልጅ ብዙ እነግራችኋለሁ። አሁንም ደጋግሜ ብዙ ሀጫሉ አለ፣ ብዙ ጀዋር ሙሐመድ አለ፣ ብዙ በቀለ ገርባ አለ፣ ብዙ ብዙ ጀግና የጀግና ኦሮሞ። በፊትም እያደረጋችሁ ያላችሁት ነው ይሄ ነገር። ዛሬ ብቻ አይደለም እንደዚህ አይነት ነገር ያመጣችሁት። ከዚህ በፊትም እንደዚህ እኛን እየጨፈጨፋችሁ እኮ ነው ያለው። ሀጫሉ እኮ ምኒልክ የድሮ ምኒልክ ስርዓት እኮ ነው የተናገረ። ስለዚህ አሁንም እንደዛ አይነት ስርዓት ነው የመጣ። አብይ የእናንተ ነው። ይሄ ጥንብ ጥንብ ናፍጠኛ ነው። ቆምጬዎች ታገኛላችሁ ዋጋችሁ። እናቴ ትሙት የምሬ ነው የሚላችሁ። በቁም ነው የምናቃጥላችሁ። በቁም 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 ነው የምትሞቱት። ይሄንን ደግሞ እንዳትረሱት። እንዴ፣ ኦሮሞ እኮ ጀግና ነው። ተናግሮ እኮ ነው የሞተ። ሀጫሉ እኮ አልሞተም፣ አለ አለ፣ ልባችን ውስጥ አለ። አሁንም አለ፣ ነገም አለ፣ ሁሌም አለ፣ ልቤ ውስጥ አለ። እንደናንተ ፈሪ አይደለም ሀጫሉ፣ ተናግሮ ነው የሞተ። እናንተ ልብ የላችሁም፣ ልብ የላችሁም። ዛቻ በስተቀር እስክታ በስተቀር ምን ታውቃላችሁ እናንተ ምድረ ቆሻሻ ሁሉ። ስለዚህ እኛ ደግሞ የኦሮሞ ልጆች አለን። እኔም ብሞት ልጄ አለች። እኔም ብሞት ወንድሜ አለ። እኔም ብሞት እህቶቼ አለ። የእኛ ትግል ደግሞ እንደዚሁ ይቀጥላል እንጂ መቼም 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 ምንም አንሆንም። እኛ ደግሞ ኦሮሞ አንድ ነን፣ አንድ አንድ። እናንተ ውሻዎች ማለት ነው። ልክ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ እንዳላችሁ እንዳትረሱት። ግን አሁንም ደጋግሜ የምነግራችሁ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ እንዳላችሁ እንዳትረሱት። ስለዚህ አፍክን ዝጋ፣ አፍሽን ዝጊ። የትም ሀገር መሄዳችም ግን በእያንዳንድ ጀዋር ልክ እንዳለ በመንጫ ነው የምላችሁ። ምን ታመጣላችሁ? አዎ በመንጫ ምንድን ነው የምታመጡት እናንተ ምድረ ቆሻሻ ሁሉ፣ ምድረ ግማታም ሁሉ። ስለዚህ የእኛ ትግል ደግሞ ይቀጥላል። ማንም ዝም አይልም ካሁን በኋላ። ስለዚህ እንደ ዱሮ ወደ ዱሮ ነው። ከዚህም በፊት እንደዚህ አይነት ነገር። አይቼ አላቅም። እኔ በህይወቴ አይቼ አላቅም። ስለዚህ የኦሮሞ ትግል ይቀጥላል። እናንተ ቆምጬ እንዳትረሱ። አሁንም ደጋግሜ የምነግራችሁ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ እናትሽ፣ አባትሽ፣ ወንድምሽ፣ እህትሽ፣ ልጅሽ እንዳለች እንዳትረሺ። ግን በቁምሽ ነው የምናቃጥልሽ። እዚህ ላይ ወጥተሽ አዳሜ ኦሮሞ እንኳን ሞተ ያጫሉ እንኳን ሞተ ያጫሉ አላለም። ሸክልድ ዝም በይ፣ ዝም በይ። ምንም ነገር አታውቅም። እኛ ደግሞ ትግላችን እንቀጥላለን እንቀጥላለን። እንኳን እኔ አይደለሁምና እርጉዝ ሆና እናቷ ልጅ ውስጥ ያለው ልጅ ማለት ነው ትግሉን ይቀጥላል። ይሄ ደግሞ እናንተ እየሰራ ትጠፋላችሁ፣ ሲጀመር ትጠፋላችሁ። አማራ የተባለ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ አሁን ካልጠፋ መቼም አትጠፉ። የምሬን ነው የምላችሁ። አሁን ካልጠፋችሁ አሁን በቁማ ምን እህትሽ ምን ላይ እንዳለሽ ደውለሽ ታውቃለሽ? ወንድምሽ ምን ላይ እንዳለ ታውቃለሽ? አታውቅም። አፍሽን እንዳትፈጪ፣ ስለ አጫሉ እንዳትናገሩ። አያገባቸውም። ዝም በሉ። ምንድን ነው የሚያገባሽ? አጫሉ ሞተ እንኳን ሞተ፣ ገደልሽ። ለምንድን ነው ደስ የሚልሽ? ለምንድን ነው የምትደሰቺ? አንቺ ናፍጠኛ፣ ለምንድን ነው የምትደሰቺ? እናንተ እኮ ምንም ነገር ብንሆን ማለት ነው ምንም ነገር ብትሆን እንኳን ለአንድ ሰው ለሁለት ሰው የሞተተና 5000 ሰው ሞቶ እኛ ሰብራለን። እንደናንተ አይደለም። እናንተ እንኳን አንድ ሰው ቢሞት እኮ እንዴት እንደምትሆኑ እናውቃለን። እኛ እኮ ጀግና እኮ ነው። ኦሮሞ ጀግና ነው። ሁሌም ጀግና ነው። እንደ ኦሮሞ ጀግና የለም። ስለዚህ እኛ እኮ በወሬ ብቻ አይደለም፣ በአፍ ብቻ አይደለም። ትግላችን ቀጥለን እኮ ነው የምንሞተው። ትግላችን እየታገልን እኮ ነው እየሞተን ያለ። ዝም ብለው ዘራፍ ዘራፍ ብለን አይደለም፣ ዘራፍ ዘራፍ ብለን አይደለም። ትግላችን እየቀጠለን ትግላችን እያለ እኮ ነው እየሞተን ያለው። ስለዚህ አብይ ኦሮሚያ ክልል ላይ መጣ እንጂ ኦሮሞ አይደለም። አሁንም ደጋግሜ ደግሜ የምነግራችሁ እኛን ሸውዶ ነው፣ አፍ ለምዶ ነው ብዙዋቸው የእኛን አፍ እንደምታውቁ፣ የእኛን ቋንቋ እንደምታውቁ፣ የእኛን ምግብ እንደበላችሁት፣ የእኛ መሬት ላይ እንደተቀመጣችሁት፣ የእኛ መሬት ላይ ቤት እንደሰራችሁት። ስለዚህ አብይም ልክ እናንተ እንደሰራችሁ ነው የሰራው እንጂ ሌላ ነገር ምንም አልሰራም። በቋንቋ እኔ ኦሮሞ ነኝ ብሎ ስለመጣ፣ ይሄ ድንጋይ ራስ ሰውዬ ስለመጣ ስለዚህ ኦሮሞ ነው እንላለን። ብዙ ጀዋሪዎች አሉ። ብዙ ሚዲያ ላይ ብዙ ጀዋር አለ። ብዙ ጀዋር አለ። ጀዋር ስላሰርከ ብቻ አይደለም ተደሰታችሁ አይደለም ጀዋር የምትፈልጉ። አጫሉ እኮ ተናግሯል። አጫሉ እኮ ተናግሯል። ጀዋር ሊያስር ነው፣ ጀዋር ናፍጠኛ እኮ እየሰሩ ነው ብለዋል። እሱን ነገር ደግሞ እውነት አደረገ አብይ። ይኸው ተደሰቱ። አጫሉ ስለሞተ ወይም ደግሞ እኛ እንፈራለን ዝም እንላለን ካላችሁ እኛ ዝም አንልም። መቼ መሞት አለን። ሞት እኮ ሁላችሁም የምትጠብቁት ነው። ሞት እኮ ሁላችን የምንጠብቅ እኮ ነው። እሞታለን ደግሞ ለአገሬ ታግዬ ብሞት ምንም አይመስለኝም። ምንም ነገር አይመስልንም። ስለዚህ ሁሉ ኦሮሞ ካሁን በኋላ ጠንክሯል። ካሁን በኋላ ኦሮሞ ለአማራ ፍራቻ የሚባል የለም። ስለዚህ ፍራቻ የሚባል እኛ ጋር የለም። ሲጀመር ፈርተንም አናቅም። አሁንም አንፈራም፣ ነገም አንፈራም። እኛ ኦሮሞ ጠንካራዎች ነን። ትላንትና ጡጣችን እየቆረጣችሁት፣ እግራችን እየቆረጣችሁት፣ እጃችን እየቆረጣችሁት እንደዛም ታግለን እስከዚህ ደርሰናል። ከአሁን በኋላ ግን ማንም ኦሮሞ ዝም አይልም። እንደ ይሄንን እወቁት። ይሄንን ነው የምነግራችሁ። ከአሁን በኋላ ዝም አንልም፣ ዝም አንልም። የእናንተ ቋንቋ ማውራት አልፈልግም፣ ግን እንደምገባቸው ፈልጌ ነው እንጂ የምናገረው ነገር እዚህ ስር ሄደሽ ምንድን ነው የምትይ የምትላቸው ለእናንተ ነው መልስ የሰጣሁት። ስለዚህ የእኛ ትግል ይጀምራል። ገና ነው የሚጀምረው። ገና በእያንዳንድሽ በየቤትሽ ትቃጠላለሽ። እኛ ደግሞ እንዴት እንደምናደርጋችሁ ታውቃላችሁ አይደለም? ኦሮሞ ትግል ሲጀምር እንዴት ነው የሚያደርጋችሁ? በኩሹና እኮ ነው የምትገቡ፣ ሽንት ቤት እኮ ነው የምትገቡት እናንተ። እኛ እኮ ልብ ሰጠን እኮ ነው የምንሞተው። እንደዚህ በጠመንጃም ብትገሉ እኛ ልብ ሰተን እኮ ነው። እናንተ እኮ ሽንት ቤት ገብታችሁ እኮ ነው የምትሞቱት። እራሳቸውን እኮ ነው የምትሰቅሉት። ታሪክ ሰርታችሁ እኮ ማንም የእናንተ ጀግና እኮ ታሪክ ሰርቶ የሞተ የለም፣ አንድም የለም። ወይም ራሳችሁን ገላችሁ ወይም ደግሞ ሽንት ቤት ውስጥ ገብታችሁ እኮ ነው የምትሞቱት። ስለዚህ በስተቀር ስለ ኦሮሞ፣ ኦሮሞ እኮ ጀግና ነው፣ ብሞትም ጀግና ነው። ልንገርሽ፣ ልቡን ሰጥቶ ነው ተናግሮ ነው የሞተው። ስለዚህ እንደናንተ በየኩሹና ገብቶ ራሱን ሰቅሎ አይደለም፣ መርዝ ተመርዞ አይደለም የምሞተው። እናንተ እኮ መርዝ ጠጣችሁ እኮ ነው የምትሞቱት። እናንተ ሌባዎች። ካሁን በኋላ የኦሮሞ ትግል ደግሞ ማንም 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 ዝም አይልም። ማንም ዝም አንልም። ካሁን በኋላ ደግሞ አገራችን ኢትዮጵያ ያላችሁት ኦሮሚያ አድርገን እንቀመጣለን። ገብቶሻል አይደለም? ብዙ ኦሮሞ እንዳለ ደግሞ እንዳትረሺ። ችግር የለም፣ ችግር የለም። የሞተ ይሞት፣ ችግር የለም። እኛ ተስፋ አለን፣ የነገ ተስፋ አለኝ። እናንተ ተስፋ የሌላችሁ ሰዎች፣ አገር የሌላችሁ ሰዎች እናንተ ናችሁ። እኛማ ተስፋ አለን እኮ፣ የትም አንሄድም። ኦሮሚያ ክልል ውስጥ ነው የምንኖረው። እናንተ ግን ተስፋ የሌላችሁ፣ አገር የሌላችሁ ናቸው። አገር የሌላችሁ፣ ተስፋ የሌላችሁ ናቸው። እኛ እኮ ዛሬም ነገም አገራችን ላይ ነው የምንኖረው። እናንተ ከዚህ በየአረብ ሀገር የተቀመሹ፣ አውሮፓ ሀገር የተቀመሹ የት ነው የምትገቢ? ቤት የለሽም እኮ። ነገ እገባለሁ ብትይ ቤት የለሽም። እኛ ቤት አለን። ብንገባም ኦሮሚያ ክልል ነው የምንገባ። እናንተ እኮ የትም የምትገቡ መግቢያ የላቸውም። ናፍጠኛዎች፣ በተለይ ናፍጠኛ፣ እኔ የተናገርኩት ይሄን ቃል ለናፍጠኛ ነው። እኛ የብሔር ብሔረሰብ ጥላቻ የለንም። ኦሮሞ የሚጎዳ ነው ምንጠላው። የኦሮሞ ውራዳ አስጠሊ ነገር የሚሰራ ነው ምንጠላው እንጂ እኛ ብሔር ብሔረሰብ ማንንም ጠልተን አናቅም። ማንንም ኦሮሞ ጠልቶ አያቅም። ማንንም በጉዲፈቻ እናንተን አሳደግን እንጂ ምንም አላጠፋንም። ምክንያቱም እኛ በእኛ አባባል ማለት ነው ኦሮሞ ጉዲፈቻ ያውቃል። ስለዚህ እናንተን አሳደግ ነው። ምንድን ነው እስቲ አፋቸውን የምትከፍቱት? ምንድን ነው እስቲ? እሰየው እሰየው፣ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ እንደተቀመጥሽው ረሳሽ። ምድረ ግማታም፣ አንቺ እኮ ኦሮሚያ ክልል መተሽ እኮ ሰው መሰልሽ። ኦሮሚያ ክልል መተሽ እኮ ነው ወንዴ መሰልከው። አንተ ቁምጣ ለብሰ በስተቀር ምኑን ታውቃለህ? በቁምጣ እኮ ነው የምትሄዱት። እናንተ ለምንድን ነው ምስጋና ቢስ የምትሆኑት? ለምንድን ነው ምስጋና ቢስ የምትሆኑት? ከእናንተ እኮ አንድ ወንድ የለም። አንድ ወንድ የላቸውም እኮ፣ አንድ ወንድ የላቸውም። ምስጋና ቢሶች ሁሉ አፋቸው ዝጉት። በእኛ ተደሰቱ፣ በአጫሉ ተደሰታችሁ አይደለም? ብራቮ። እኔ እኮ ምንም አይደለም። ብዙ አጫሉ እንዳለ ነው። የአጫሉ ቃላቶች አሉ። አጫሉም አለ ለኛ ሬሳ። እናንተ ለሬሳ ብላችሁ አይደለም እንዲህ አጫሉን የገደላችሁት እ ለምኒልክ ብላችሁ። ምኒልክ አሁንም ቢሆን ከዛ ማለት ነው ከኦሮሚያ ምድር ላይ ይፈርሳል። ይሄንን እወቁት። ያላችሁት ኦሮሚያ ምድር ነው። ወደሽም ጠላሽም አዲስ አበባ የኦሮሞ ናት። ፊንፊኔ የኦሮሞ ናት። ይሄንን እወቂ አዳሜ። ፊንፊኔ የኔ ናት የምትይ አንቺ የሰው አገር መተሽ ሀገሩ የኔ ነው የምትይ፣ የሰው ሀገር ሄደሽ። እናንተ እኮ እንደዚህ አይነት ሰዎች ናቸው። የሰው አገር ሄዳችሁ አገሬ ነው የምትሉት። እንደዚህ አይነት አሁን እኔ የእናንተ ሀገር መጥቼ ሀገሬ የኔ ነው ብሎ እሺ ትላላችሁ? ምስጋና ቢሶች ሁሉ። አሁን አማርኛ አልችልም፣ ማውራትም አልፈልግም። ለአንቺ እንደምገባ ነው የተናገርኩት እንጂ አማርኛ አውቃለሁ አልኩሽ፣ አላቅልሽም። ይሄን ራሱ ጎበዝ ስለሆንኩ ነው። አንቺ ኦሮሞኛ አንድ ቃል የማሰሚ 20 አመት 30 አመት መሬታችን ላይ ተቀምጣችሁ የኦሮሞኛ ፊደል ራሱ የማታውቁት፣ እኔ እኮ ጎበዝ ስለሆንኩ ነው። ጎበዝ ስለሆንኩ ነው ይሄን ቋንቋ ራሱ የተናገርኩት። እየተሰባበርኩም እየተናገርኩም ቢሆን እኔ ጎበዝ ስለሆንኩ ነው። አንቺ ይቺን ራሱ አሰሚም፣ ደንቆሮ፣ አፍሽን ዝጊ። ስለዚህ ደግሞ የኦሮሞ ትግል ይጀምራል። ገና ነው የሚጀምረው። ዛሬ አይደለም፣ ዛሬ አይደለም እኮ ማሞት የለመድ ነው እኛ። ማሞት ዛሬ አይደለም የመጣ፣ ዛሬ አይደለም። የሚኒልክ ስርዓት፣ ትንሾቹ ሚኒልኮች ስሙኝ፣ ስሙኝ። ስለዚህ የእኛ ትግል ደግሞ ይቀጥላል፣ ይቀጥላል። ስለዚህ እኛ ትግላችን እንቀጥላለን። እናንተ ብቻ ፈልጉት፣ መንገዱን ፈልጉት፣ የምትገቡበት ቦታ ፈልጉት። ከአሁኑ ቤተሰቦችሽን እንዳንቺ እንደተቸገርክ ስደት ሀገር እንዳለሽ ወደ ስደትሽን ጥሪ። ስለዚህ ምንም ነገር ከኦሮሚያ ምድር ላይ የላቸውም። ምንም ነገር ምድር ረሃባችሁ ሁሉ የተራባችሁ ሰዎች ናቸው እኮ። ቆምጬ ለምግብ ብላቸው እኮ ነው ወደ እኛ ሀገር የመጣችሁት። እረኛ ናቸው እኮ እናንተ ናቸው እረኛ፣ እረኛዎች ናቸው እኮ እናንተ። የኦሮሞ እረኛ ናቸው እኮ እናንተ፣ አታውቁም እንዴ? ምድረ ጥንባታም ሁሉ። ዛሬ ያጫሉ ሞተ። እኔ ደግሞ ይሄንን እንደምታውቁት እኔ የሌላ ብሔር ብሔረሰብ አልነካሁትም። እኔ እየነካው ያለው ናፍጠኛም ብቻ ነው። እየሰደብኩትም ያለው ናፍጠኛ ብቻ ነው። እኔ ለሌላ ሰው ጥላቻ የለኝም። የማንም የሁሉም ብሔር ብሔረሰብ እወደዋለሁ። ግን ለኦሮሞ ጥላቻ ያለ ሰው አልወድም፣ እጠላለሁ። እጠላለሁ፣ አልፈልጋቸውም። እኔ ለማንም ጥላቻ የለኝም፣ ግን ለተደሰታችሁት ለነፍጠኛዎች ሁሌም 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 እኔ ለእናንተ የእናንተ ፍላጎትም የለንም። እኛ እኮ እናንተን እየነካን አይደለም እኮ፣ ሀገራችን ላይ መታችሁ እኮ ነው ለማኞች ለማኞች ከኒ ኡመተ ሌባ ሌባዎች ናቸው እኮ። Ummata kana likki likkii isaanii himuu qabna, sodaachuu hin qabnu. Hin sodaatina. Hacaaluun nu du'e nafsee homaa isinitti fakkaate. ሲጀመር ኦሮሞ sodaatee hin beeku። ኦሮሞ መቼም ፈርቶ አያውቅም። ልንገራችሁ አይደለም፣ ኦሮሞ ፈርቶ አያውቅም። አንፈራም፣ ደግሞ አንፈራም፣ ፈሪም አይደለንም እኛ። እናንተ ናቸው እንጂ ፈሪ፣ እናንተ ናቸው እንጂ ልብ የሌላችሁ፣ እናንተ ናቸው እንጂ ልብ የሌላችሁ ናፍጠኛ፣ ልብ የላችሁም እኮ። እስቲ እንደ ሃጫሉ ተናገሪና ሞት። እስቲ እንደ ሃጫሉ ተናገር፣ ወጥተሽ ተናገር ልብ ካለሽ። ልብ የለሽማ። ሃጫሉ እኮ ኦሮሚያ ክልል ውስጥ እኮ ነው ተቀምጦ የተናገረ። እንደ አንቺ አዳሜ ውጭ ሀገር ተቀምጦ አይደለም የተናገረ። ገብቶሻል አይደል? አንቺ እኮ ውጭ ተቀምጠሽ እኮ ነው ዘራፍ የምትይ። ሃጫሉ እኮ አገር ቤት ተቀምጦ እኮ ነው ዘራፊ ያለው፣ ዘራፊ ያለው የተናገረው አገሩ ላይ ተቀምጦ ነው። እንደናንተ አይደለም፣ ፈሪ አይደለም ሃጫሉ። ይሄንን ስሙት እና ummata gowwaa kana akkana itti himnu malee gaarii miti. Rabbiifu waan sodaanne isaaniif fakkaataan ijoollee afaan jaraa beektan baha itti hima. Akkuma caccabsee itti himu kana caccabsaa itti hima. Afaan isaaniitiif hin rakkatina. Dhimma mataa isaaniit afaan qabaatanii afaan qabachuu baatanii, rakkoo jaraati afaan beektanii afaan beekuu baattanii, ummata kana himuu qabna, himuu qabna. Sodaachuu miti። በየ TikTok ላይ እኮ ነው ወጥተሽ። አንቺ ስለ ትግርና ስለ አገር ምን ታውቂያለሽ? ዋይ ብያቱን ቤቱ በር ስለ ምኒልክ ራሱ አታውቁም እኮ እኛኛኛኛ ለማለት በስተቀር። ክታብ ታንብባለሽ፣ መጽሐፍ ታንብባለሽ፣ ስለ መጽሐፍ ታውቃለሽ፣ ስለ ታሪክ ታውቃለሽ፣ ስለ ምኒልክ ታሪክ ታውቃለሽ? ሳታቂ በወሬ አረራ አካኪ ዘራፍ አካኪ ያዙኝ ልቀቁኝ፣ ይሄ በስተቀር ምንድን ነው የምታውቁት? ስለ ታሪክ ሁላ የማያውቁ፣ ስለ ሀገር ሁላ የማያውቁ። እችን ኢትዮጵያ ያስጠራ እኮ የኦሮሞ ልጅ ነው፣ የአማራ ልጅ አይደለም። ይሄን ኢትዮጵያ ስም ራሱ ይሄ የኢትዮጵያ ኢትዮጵያ የምትሉት እኮ ኦሮሞ ልጅ እኮ ነው የጠራው። በኦሮሞ ልጅ እኮ ነው ኢትዮጵያ ራሱ ኢትዮጵያ የሆነችው። እንዴ እስቲ ማን ነው ጎበዝ ሆኖ የኢትዮጵያን ስም ያስጠራ ማን ነው? የኦሮሞ ልጅ እኮ ነው። ይሄንን እንዳትረሱት። Itoophiyaa jecha jedhamtu fo'im Itoophiyaa jedhanii itti ufaarsan kana illee bar numatu itti kenne bar። እኛንን እኮ እቺ ኢትዮጵያ፣ ይቺም ኢትዮጵያ፣ እቺ ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ ጀግና ሆነሽ እንደምትኮሪ የበላይ ዘለቀ የአድዋ ጊዜም እኮ ያሸነፈ የኦሮሞ ልጅ ነው እንጂ የአማራ መሰለሽ? አድዋን ያሸነፈ የአማራ መሰለሽ? እንደ ጣሊያኑ ከሀገሩ ያስባረረ አማራ መሰለሽ? እንዲሁ የኦሮሞ ልጅ እኮ ነው። ይሄን አታውቁም እኮ እናንተ፣ ታሪኩን ስለማታውቁ ነው። አድዋ እኮ የኦሮሞ ትግል ስላለበት እኮ ነው እንጂ እናንተ አምስት ሰዎች ምን ታደርጋላችሁ? አምስት ሰዎች ምንድን ነው የሚያደርጉት? Dhugaattimna Adawaa kana Adawaa godhe ወይም ደግሞ ummata Xaaliyaanii kana ka biyyarraa baase bara ummata Oromooti። Ummata seenaa hin beekne፣ ታሪክ የማታውቁ፣ ስለ ታሪክ የማታውቁ፣ አድዋ የኛ ነው፣ አድዋ የኛ ነው። አንድ ነገር ከመጣ ይሄ የኛ ነው፣ ይሄ የኛ ነው በስተቀር ምንም ታውቃላችሁ? ውሸታሞች ሁላ። አንዱ ነገር ከተሰራ እቺን ባንዲራ ለዓለም ያሳየው እኮ ኦሮሞ ነው። ይሄ የሚኒልክ ባንዲራ አሁን ይዛችሁ ራሱ የምትሄዱት እኮ የኛ ባንዲራ ነው። ይሄንንም እንዳትረሱት። ባንዲራ kana bar ilma Oromootu baasee mul'ise, gowwoomsanii itti kennanii። እናንተ የሰጣችሁ ባንዲራ የኦሮሞ መስሎት እኮ ነው በእንደ አጋጣሚ ያሳየው። ይሄ ባንዲራ ራሱ እኮ የኦሮሞ ልጅ ነው እኮ። የኢትዮጵያ ባንዲራ፣ የኢትዮጵያ ባንዲራ ብለሽ የምትይዢ ታሪኩን ስለማታውቂ ነው። አፍሽን ዝጊ። ግን ታሪኩን የሚያውቅ ሰው ይናገር። ታሪኩን የሚያውቅ ሰው ይናገር። Dhugaa isiniin jedha, Rabbiif baandira kana eenyuun labaalabee hojjettan baandiraa kana kawadhe baandira ammaan kun kenna gisee tokko tokko dhugaa Rabbiifu baandira kana namni mul'ise nu isaan isin fakkaatami namoonni tokko tokko naa baandiraan kunuu kenna isaan bar wan ambassaarra godhatanii barka isaanii godhanii ambassaarra ambassa moo maali jedhan leenca isa irra laxafanii bar kenna jedhanii bar masqala irra maxxansanii kenna jedhanii። እናንተ እኮ መስቀልና መስቀልና ማለት ነው፣ የምሬን ነው። የምላችሁ። እኛ እኮ ኦሮሞ በሃይማኖት አንከፋፈልም። የምሬን ነው የምላችሁ። ክርስቲያን የሆነ ኦሮሞ ላይ ማለት ነው እሞታለሁ እኔ ሙስሊም ማለት ነው። ሙስሊም፣ ክርስቲያን፣ ጴንጤ ሁሉ ኦሮሞ በሃይማኖት እኮ አንዴም ተከፋፍለን አናቅም። አንዴም በሃይማኖት እኛ አንከፋፈልም በሃይማኖት። እናንተ እኮ እዛ አማራ ራሱ ሆናችሁ በሙስሊም እና በክርስቲያን እየተገዳደላችሁ አይደለም እንደምትኖሩት። እኛ እኮ በሃይማኖት ችግር የለንም። ይሄንን እወቁት፣ ይሄንን እወቁት። እንደምታውቁ ነው የምፈልጉ። እናንተ አይደለም የአማራ ሙስሊም ቤተ ክርስቲያን እያቃጠላችሁ፣ መስጊድ እያቃጠላችሁ የነበራችሁት እኛ ነን። ኦሮሞ ተቃጥሏል። የኦሮሞ ቤተክርስቲያን ኦሮሞ አያቃጥልም፣ አያቃጥልም፣ አቃጥሎም አያውቅም። እናንተ ናቸው እኮ ለራሳችሁ ራሱ የሚገርም ዋናም ajaa'ibu uummata ofiifuu waliin jaalanne amantaarra wal qoodu። እናንተ እኮ እኔ ክርስቲያን ነኝ፣ እንደዚህ ነኝ። ምኒልክ ራሱ ክርስቲያን ስለሆነ ብቻ ነው የወደዳችሁት። ብዙዎቹ ደግሞ ክርስቲያን ስለሆናችሁ ብቻ ነው። የምሬ ነው የምላችሁት። እውነቱ እናንተ አሁን ለሙስሊም ራሱ እንዴት አይነት ጥላቻ ነው ያላችሁት እዛ ውስጥ። እኛ እኮ ለክርስቲያን ኦሮሞዎች ውዴታ በስተቀር፣ ፍቅር በስተቀር ጥላቻ የለኝም። ሃይማኖቱ የአባቱ ነው። ስለዚህ አያገባንም። እናንተ ይሄን ራሱ አታውቁትም። Ummata amantaan wal qoodu, biyya tokko keessa ta'ee biyya qaba jedhee biyya bulchaa kunniin አንተ ዳንኤል ክብረት ደግሞ ታገኛለህ ዋጋ። በሀጫሉ የሞተ ማለት ነው። ሀጫሉን የገደልከው ዳንኤል ክብረት ነህ። አንተ ነህ ለአብይ የተናገርከው፣ አንተ ነህ ይሄ ሁሉ የፈጸምከው። ስለዚህ አንተ ደግሞ ሞተ እናያለን። አንተ ሞት ደግሞ ቅርብ ነው፣ ትሞታለህ። ይሄንን እወቅ ዳንኤል ክብረት ማለት ነው። አንተ ነህ ይሄን ነገር ሁሉ ያደረግከው። ይሄን ነገር ሁሉ የሆነ በአንተ ምክንያት ነው። አንተ ዶፋ ዳንኤል ክብረት ደግሞ ይናርገተ በከ isa buusa። ዳንኤል ክብረት ትሞታለህ፣ ትሞታለህ፣ ጠብቅ፣ ትሞታለህ። በአጫሉ ማለት ነው። ይሄን ቃል እንዳትረሱት። ማን ነው ያለችው? እቺ ልጅ ናት ያለችው ትላላችሁ አንድ ቀን። ስለዚህ ዳንኤል ክብረት ማለት ነው ይሞታል፣ ታውቃላችሁ። ይሄንን ደግሞ ተገንዝቡት። የሀጫሉን ደም፣ የሀጫሉን በዚህ እንመልሳለን። በዳንኤል ክብረት በምትወዱት ገብቷል አይደል? Ummata saree ውሻ ናቸው እኮ saree ummata maal jedhee isinii hima? Rabbii kiyya kadhe, ummata nu kolfiti bar, nu kolfiti bar, baatee akka nama taatee way sareen gadi galtuun. Hacaaluun jedheera, tokko du'ee tokkon ta'uu talbaa facaafanna malee jedheera. Isinii galee, tokko du'ee tokkon ta'u, nu ajjeesanii nullee hin teenyu. Bakka biyya bilisoomsuu kana tokkicha wanti nu qabnu. Haa iyyituu na jala deemtee dhiisaa. Rabbi haa iyyituu na arrabsinaa jala isiillee deemtanii isin dhiisaa, na arrabsitu, rakkoon qabu. Eenyu jara sodaata? Sodaannee hin beenu. Har'aa miti, kaleessa illee sodaannee nu። የኦሮሞ ትግል ደግሞ ይቀጥላል፣ መቼም ይቀጥላል። ለእናንተ ብሎ waan isaaniif jedhee hafu hin jiru። Rabbi dhugaa isin afaan nama caccabsu kana hin jibbina. Afaan namaa beekuun ደግሞ gaarii isinii galaara. Gisee tokko tokko itti fayyadamna akkanatti. Gisee tokko tokko, gisee jarri waa balleessitu kana itti fayyadamna. An gisee tokko tokkoof malee haasa'uu iyyuu hin barbaadu afaan isaanii, dhugaa isinii jedha. Haasa'uullee dubbachuullee hin barbaadu. Isinii galaara, dubbachuus haasa'uus hin fedhu. Kanaaf na jalaa badu deeme, na jala nama jalaa badandoon qaame jiraan fayyadamee bakka na jalaa bani godha. Rabbi dhugaa isiniin jedhaan. Afaan jira hin jibbina, baradha. Akka jarri afaan keenya jibbitu afaan jiraan hin jibbina. Rabbi dhugaa isiniin jedhe. Barachuun gaarii, gizee akkanaarraa dubbachuu dandeetta. Gizee jarri waa balleessitu, gizee jarri nu dhaadattu, dhaadannoo kan kee deebisuu fi dandeetta. Bar miidiyaa kanarra isaan malee hin jiru. Bar miidiyaa kanarra warri dubbatu bar isaan malee hin jiru. Leenci isaan malee hin jiru. Oromoo bara akka namaatti itti ilaaltu bar baga du'e jettee Haacaalutti ummata kolfu. Haacaaluun baga du'e jedhee ummata gammadu. Ummata akkanaa guddisaa baane bar. Ummata akkanaa guddisaa baane. Wallaa lazim dhugaa isiniin jira, ummata akkanaa guddisuu baane. Ummata akkanaatiin lafa kennuu baane. Ummata akkanaatiin mana kennuu baane. Maaltu nu hafe? Homaa nu hafe. Kanneen saree, ummata saree, ummata fayyaa hin qabne. Kaleessallee wayii gisee ummanni kun nu bulchaa turellee hagana muluun garboom, hagana muluu waan nu jaalannu nu jala, waan nu feen fedhii keenya fudhatanii bara ummanni kun. Waan Oromoon fedhu, waan Oromoon jaalatu dhabamsiisnee isaan boochisuu gadda keenya barbaada. Uffata gurraacha nu uffannee afoo baanee ufaa jasbeessinuu barbaadanii bar wallaahi laazim dhugaa isiniin jedha. Uf jasbeessinee ወይም ደግሞ amaraannu kana fedhii isaanii kana amma ta'uu hin qabu. Uf qabuu qabna. Ufillee jasbeessinaa. Boo'ullee dhiisaa. Akkuma dura isinii himi, boo'uu dhiisaa. Kan boo'uu dhiisaa, sabrii godhuu qabna. Obsuu qabna. Kana malee wanti biraa wanti nu baasu hin jiru. Uummata nafxanyaa kana ደግሞ qe'ee keessaa baasuu qabna. Qe'ee keessaa. Qe'ee keenya jirti. Mana keenya jirti. Guggubuu qabna akka jarri Hacaaluu nu dhabsiiste. Hacaaluu keessi keessan kan gubanne hin jiru. Keessi keessan kan maraanne hin jiru. Akka jarri Hacaaluu nu dhabsiiste, nama biraatii miti Hacaaluu ka ajjeesise. Daanet Kibratitu Abiy Ahmadi ergee Abiy Ahmad akka ajjeesan godhe, nama biraatii miti. Abiyyi bar wanti an Abiyyin jibbuuf waan biraatiif miti. Jecha Amaaraatiin deema gorsa. Daanet Kibrat bar hadhoosu nama wayi warra Oromoo aangoo keessa qabu ajjeesi jedhee hin ajjeesaa bar, kana hin wallaalina. Jecha Daanet Kibratiitiif jecha niitii isaatiin deema namichi kun. Sijjamar namni niitii Amaaraatiif ficcaan tamarti keessanii tokkichuma bor. Rabbii kee kadhe, dhugaa isinii himaan. Dhugaa isinii hima, dhugaa jirtu liqimsaa. Namichi bar mana keessaa midhaan nyaatu osoo midhaan kiyya dhabuuf bar nama biraan gargaaru midhaan nyaadhu qaba, ijoollee qaba namichi kun, dhugaa isiniiti hima. Abiyyi Ahmed namicha bar ilmoo naafxanyaa irraa qabu, ijoollee sun bar namittiin mana keessa seen jiraattee isa gorsitee isa baastu bar naafxanyaadha. Kanallee dagatinaa, kanallee dagatinaa. Namittiin mana keessaa inni qabu naafxanyaadha. Jecha isiitiin bula, dubartii jecha dubartiitiin bula. Abiyyi dhiiraa miti. Abiyyi dhiira osoo ta'e Haacaaluu ajjeese deebi'ee Jawaariin hidhu, Maraaraa Guddinaa hidhu, Baqqalaa Garbaa hidhu. Osoo dhiira ta'e, osoo Baqqalaan Garbaatu itti balleesse, osoo Jawaaruu itti balleesse, silaa hin godhu. Kana karaa nuu bara jennee si eegnee turre, bilisummaa bara kan kee arganna jennee si eegnee turre, ufin nu qabda jennee si eegnee turre. Ati bar nama ficcaan naafxanyaa dhugu. Ati nama ficcaan naafxanyaa dhugu. Akkamitti deeggartan ilmaan Oromoo? Akkami addaan ciccinna? Akkami kutaan qoqqoodama? Jimma bar anaaf jedhee du'aara, Jimma bar naaf jedhee du'aara. Akkami Jimma akka ijoollee Jimmaa arrabsinu akkamiin nu godha namichi goggogaan fokkataan niitii naafxanyaa ficcaan naafxanyaa dhugaa bulu? Gizee bara ficcaan naafxanyaatiin bulaa bar namichi kun, waan biraatiin hin bulu. Dhugaa isin hin jedhaan, dhugaa jirtuu isin himu hin wannan jedhina. Chaarjiin narraa cufaaraa hin dhiisu, chaarjiin narra cufu jira. Tigilii keenya, qabsoo ta'een in jabeessina, in jabaan, wallaahi azim in jabaan. Du'een biyyee seena malee, akka Jawaar Muhammad jedhe kana booda sodaa Hacaaluun du'e nafsee guyyaa takkitti keessa baatu maaltu afaan kiyya na qabee na teessisa? Wallaahi laasim, maaltu afaan keessa isin qabe? Ijoolleen dandeettii qabdan gabbaa dubbadhaa. Gizee kana nu barbaachistan, gizee biraa nu barbaachistan isin. Nafsee Haacaaluun ba'e, Haacaaluu bargoota Oromoo dhabne. Biyya keetiif hoo duute, biyya keetiif hoo dubbatte bara kana Rabbillee hin jaalata. Waan Rabbi jibbuu miti ka hojjechaa jirtu, kara Rabbiitiin illee warra deemtan. Waan Rabbi jibbu namni hojjetaan jiru. Nafseen bar nu baati, boru nu ba'uu dandeetti. Kanaafuu nafseen takkittii baati, laman baatu jecha dura isiniin jedhe hin dagatina. Wali gurmaa'uu qabna. Bakka wal deemsisuu danda'uu qabna. Kana booddee Rabbi dhugaa isiniin jedhe. Kana booddee anatu qara asirra qoosaa, qoosaan kiyya qilee seenu. Kana booddee ummata naafxanyaa irratti qabsaa'uu qaba. Ummata naafxanyaa irratti afaan jarri nu arrabsitu, afaan isaanii kana caccabsee itti deebisuu qaba. Kanarra qabsaa. Isinillee kanarra qabsaa. Isinillee waan dandeettanii afaan jarri yoo takka nu arrabsuu akka jarri hin dandeenye godhuu danda'uu qabna. Takka afaan isii akka hin banne likki jaraa itti himuu danda'uu qabna. Jabaachuu qabna. Wal jabeessuu qabna. Humna walii ta'uu qabna. Humna, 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 humna. Hacaaluun tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa jedhee sirbeera. Waa baay'ee isiniin jedheera, sirba Hacaaluu dhageeffadhaa deema, anuu homaa isinittiin himu afaan Oromootiin. Hacaaluun waa maraa isinii himeera. Sirboota inni sirbe keessatti jechoota inni jedhu yaadadhaa. Jechoota Hacaaluun dubbataa ture dhageeffadhaa deemaati. Waa mara dubbateera, waa mara nuu dubbatee nuu fixeera. Jechoota isaa dagachuu hin qabnu. Haasaa isaa dagachuu hin qabnu. Kanuma isiniin jedhaa, kana ol wanti haasa'u hin jiru. Oromoo kiyya, amshira, wal bira jirra, wal bira jirra, wal gargaarra, wal bira dhaabbannaa, kutaa waliin qoonnu, gandaa waliin qoonnu. Kana booddee dhaabbachuu qaba. Diqqomoo wali qoosnee, wali qallannee, gandaa wal arrabsinullee kana booddee dhaabbachuu qaba. Dhiisaa, ijoolleen kuulloo jettanillee dhiisaa, ofirraa irraanfadhaa, nafxanyaa jedhaa. Warra Oromoo ta'e Oromoo irra duulu isaamuma nafxanya. Goobanni Daacee bar, Goobanni Daacee nafxanyaaf waa hojjateef nafxanyaa bara na biratti akka nafxanyaatti fudhadha. Isinii galee? Abiyyillee nafxanyaa malee jecha biraatiin hin waamina. Jecha biraatiin hin waamina. Gandaa waliin arrabsina. Kutaa waliin arrabsina. Dhiisaa, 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 dhiisne, dhiisa. Nama tokko arrabsina. Nu waliif du'aarra, waliif dhaabbataarra, wal bira dhaabban. Kana booddee namni addaan nu baasu hin jiru. Oromoon tokko miti jedhan, nu tokko, dhiiga tokko, lafee kiyyatu lafee kee irraa bahe, lafee keettu lafee koo irraa bahe. Nu dhiiga tokko, waan hiddi keenya keessa jiruuf dubbadha. Waan dhiigni keenya keessa jiruuf dubbadha. Waan dhiigni keessa jiruuf qabsoofta. Waan dhiigni Haacaaluu nu keessa jiruuf qabsaa'u jira. Waan dhiigni nu keessa Haacaaluu nutti jabaatee nu dhukkubseet dubbachuu jira. Kanaan booda ganda jarri jettee afaan bantee garanaa garasii jarru waliin galtu jettuu hin jiru. Walii galla. Jaalannee sun taane giddi walii galla. Wanti nurra wal jibbinuuf hin jiru. Lafa takka qabna, biyya takka qabna, qe'ee takka qabna, olla warra tokko, warra ibidda walirraa fudhatu, warra nyaata walirraa fudhatu, warra wal nyaachisu. Jaraaf karaan bannu kana booddee. Karaan banu yoo beela'e kana bira dhaabbatu si malee jaraa miti. Kana nyaachisu si malee abbaa biraatii miti. Yoo rakkadhe kana bira dhaabbatu si malee abbaa biraatii miti. Kanaafuu wal bira dhaabbachuun giddii kennaa. Yoo rakkanne, yoo beelofne, warri wal bira dhaabbatu nu malee isaan waa takka nu godhan. Sumuni cabduu siin kennan, doolchee si gammadu ka du'a Haacaaluuti gammadan nu uf waa godhan jettanii yaaddanii waa takka nu godhan. Nuumni ka akka Jawaarii gabba'uu qabda. Wanti adda dhufeef irra caalaa liivii ka akka Jawaarii onnataan, ka onnee sibiilaa, dubartiillee haa taatu dhiirallee haa taatu gabbayi. Dhiirallee ta'e dubartiillee ta'e gabbayi, dubbadhu, saba kee faana deemi, nu hiriirsise, si faana deema. Anamma wanti barbaadu irra caalaa nama faana deemu, nama Oromoof qabsaa'u, nama Oromoo qabee deemaaru argaan jiru. Kanaaf dhufe. Ka argaa jiru hidhamaniiran, haga isaan baaniifuu nama waliin nu qabu nu barbaachisa. Onnataa onnee sibiilaa barbaada, onnattuu onnee sibiilaa barbaada. Isinii galaaraa? Kana gubanne, kana caalaan gubanne. Kanaafuu chaarjiin irra cufu jira. Booddee haga walitti deebinu ነፍጠኛ ገና ነው የምትቃጠሉት። በአባባሌ ከተቃጠላችሁት እኮ ገና እኮ ነው ትግሉ። በምን har'a afaan jechaan dubbadhe kan jala deemtanii gubattan, warri nafxanyaa afaan Oromoo beektan ገና gubattan, ገና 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 ገና። እንዴ፣ ዛሬ የተናገርኩት እኮ ቀላል ነገር ነው። በእናትሽን ገና እኮ ነው የምትቃጠይ። ገና ይሄ ያቃጠለሽ እንዴ? ውይ፣ እኔ እኮ ያቃጠለሽ አልመሰለኝም። ገና እኮ ነው የምትቃጠይ። በዚህ ውይ በጣም ተቃጠልሽ አይደል? ውይ kun bar qabsoo ganaati. Ganaa bar እንዴ jecha afaaniiti faasaa afaaniiti akkana jara gube moo? ውይ ገና gubattan, rabbi kiyya kadhe, ገና ገና dhaabbattanii gubattan። ያቃጠለሽ አይደል? ውይ የኔ ቆንጆ ተቃጠልሻ። ምድረ ግማታም ሁሉ ጠብ ሁሉ አፍሽን ዝጊ። ውይ kun akkana waa isaan gubanuu natti fakkaane jechoota isaa as jala barreessan. የፈለሽውን በይ፣ እኔ አንቺ የፈለሽውን ባልሽው እኔም የፈለግኩን ልል እችላለሁ። መፍትሽን አልጋራም። ግን እንደፈለግሽው ብትሳደብም መፍትሽን አልጋራም። ልንገርሽ፣ የፈለግሽውን ተናገሪ፣ እኔም የፈለግኩት እናገራለሁ። ይሄ እኮ ነው። ለዚህ እኮ ነው እናንተ ዛሬ አማራ ጎበዝ ነው፣ አማራ ጀግና ነው ብሎ እኮ እናንተ ናቸው እጃችሁን እንደዚህ የምታደርጉት። ይሄ እኮ ነው የበላይነት ስልጣን። Warra namalee namni hin jiru jedhu, namalee rabbi na godhadhu jedhu። እናንተ እኮ በሰው የምታምኑ ናቸው እኮ፣ በምኒልክ የምታምኑ፣ በኢሬሳ የምታምኑ፣ warra bar nama jirutti Minilikitti amanu bar uummanni kun በኢሬሳ የምታምኑ ናቸው እኮ እናንተ። እንኳን ለጌታ ተውና ለአንድ አላህ ተውና ለሰው እኮ ነው የምታምኑት። ለምኒልክ እኮ ነው የምታምኑት። ለዚህ አይደለም እንዴ የተቃጠላችሁት? Ummata namatti amanu bar namummaa akka kiyyaaf kee nyaatee udaanutti ka amanu bar ummanni kun እንደኔ በልቶ። የሚበላ ሰው ላይ እኮ ነው የምታምኑት። አምላኬ ነው የምትሉት። Wallahi dhugaa isiniin jedha, Mililik barnamichaa akka kiyya nyaatee dhugaanaayyuu hin ga'u. Ndoo maanummaayyuu wayyee sarara Rabbiifu dhugaa isiniin jedha እንዴ namicha bar አነንጌን አመነኒሳን እኔ ያልደረሰ ሰውዬ እኮ ነው ሚኒሊክ። እኔን ይደርሳል እንዴ? አይደርስም እንዴ? በምንድን ነው የምንገናኘው? እኔና ምኒልክ እንደውም እኔ ነኝ የምበልጠው ምኒልክን። ተቃጠሉት፣ በእናታቸውን ተቃጠሉት። እኔ ይህንን ነው የምፈልገው፣ እንደምትቃጠሉ እንደምትንጫጩ ነው የምፈልገው። Akka jarri gubattu barbaada. Rabbii kiyya kadhee akka jarri gubattu, akka jarri ibidda dhuddu, akka arrabuma kiyya kanaanuu gubattu fedhaan. Akka jarri Haacaaluu ajjeesteetti. Walla dhugaa isiniin jedha, bar ummata Mililikii amanu, Mililikii sagadanii luka dhungataa ba'anii bar isaan nu bar luka dhungannuu kanaa bar luka dhungannuu kana qabdaa bar። እኛ እኮ እግር አንስምም እኮ ነው ያልነው ለምኒልክ ራሱ። ለዚህ እኮ ነው ኦሮሞ ጋላ ነው ብላቸው ሲጠሩ ራሱ እኛ ጋላ ኑ ግቡ ስላለው ጋላ ነው ያላችሁት። እኛ እኮ ጋላ ነኝ፣ ጥንብ ያልኩ ጋላ። መቼ ፈራው? መቼ በጋልነቴ እኮራለሁ። ጋላ ነኝ። ዛሬም ጋላ ዝም አይልም። ይሄንን ወቂ። አዎ ቅጥል ያልኩ ጋላ ምን ታመጣለሽ? ድብን ያልኩ ጋላ ነኝ። ይህንንም ወቁት። ድብን ያልኩ ጋላ፣ ጥርት ያልኩ ጋላ፣ ንጹህ ጋላ። ጋላ ማለት እኮ ኑ ግቡ ስላለ ነው። እኔ ፍቺ ስለሚያውቅ እኮ ምንም አይመስለኝም። አንቺ እኮ ፍቺው ራሱ ስለማታውቂ ነው። ጋላ ማለት ኑ ግቡ ማለት ነው በቀላሉ። ይሄ ነገር በስተቀር ምንም የለም። ናፍጠኛ ማለት ፍቺው ምንድን ነው? ሌባ፣ ዘራፊ ማለት ነው። ዘራፊ፣ ሌባ፣ ይሄ ማለት ነው ፍቺው። ቆምጬ ማለት ምን ማለት ነው? ቁማጣ ማለት ምን ማለት ነው? ፍቺውን ምንድን ነው? በእናንተ ራሱ ፍቱት። በእኛ እኮ ጋላ ማለት ኑ ግቡ ማለት ነው። ምን ነው ታዲያ የሚያስፈራኝ? ለምንድን ነው ታዲያ የምፈራው እንዴ? ኑ ግቡ ለማለት ግቡና ብሉ ጠጡ ስላለው በዚህ ነው እንደሚያፍረው። እንዳት ijoollee Oromoo gaallaa osiniin jedhanii naariina gaallaa jechuun seeni jechuu already በቃ kanatti kenneera nu seenaa nyaadha dhugaa jechuun isaanoo leebaa qumaaxaa uummata harka hin qabne arrabni isaanii ka isaan caala nama arsuu hin jiru። Gaalaan bar namatti tola, Rabbi natti tola። ጋላ ማለታቸው እኮ ደስ ይለኛል። ጋላ ልክ እንዳላቸው ኦሮሞ እንዳላችሁ ነው የሚቆጥረው እኔ ገብቷችኋል አይደል? ኑ ግቡ ስላለ ነው፣ ሌላ ነገር የለም። ጋላ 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 ማለት ነው ግቡ ማለት ነው። ፍቺው ስለማታውቁ ፍቺውን ስለማታውቁት ነው። የእናንተ ስድብ አለ አይደለም? ለእናንተ ያወጡት በድሮ ናፍጠኛ ቆምጬ። አሁን እኔ አይደለም ያወጣሁላቸው፣ እኔ አይደለም ወይ አንቺ ነሽ ያወጣሽልኝ እንዳትሉት። ናፍጠኛ ናፍጠኛ ቁማጣ፣ በእናንተ ቁማጣ መጣ አሉ። ኑ ግቡና ብሉ አለ። በቃ ለዚህ ነው ጋላ ያላችሁት። Qumaaxaan dhufee warri harka hin qabne luka hin qabne jennaan hayi ol seenanii haa nyaatanii jedhan. Okay, ol seenanii haa nyaatanii jennaan galanii gaallaan nu nyaachistee jetti. Galaan nu nyaachistee ol galaa jennaan galaa nuun jedhanii isaan አቆላመጠኒ ወይም ደግሞ ጅጅረኒ ጋላ nuun jedhan። ገላ ስላልነው ጋላ ናቸው አቆላምጣችሁ። ስለዚህ ቆማጣ መጣ ይግቡና ይብሉ አለ። በቃ ይሄን ነው፣ ሌላ ነገር የለም እኮ ሌላ ነገር የለም። እኔ ታሪኩ ስለሚያውቅ ነው። እንደናንተ ከመሬት ተነስቼ አይደለም የምናገረው። ታሪኩ ስለማታውቁ ነው ይሄ ሁሉ እስከ ዛሬ ሁሉ እየተናገራችሁ ያላችሁት። ሀረን ሞ ጉበተኒ ጉበዳ በደናፍጠኛ እና በቃ ቻርጅ ነረ cufuufi hin dhiisu Rabbiif giliin kiyyaan gara kiyyaan jechuun ummata nafxanyaa irratti ijoollee afaan Oromootiin dubbata, afaan Oromootiin dubbadha. Ani afaan immoo isaanii kana caccabsee dubbachuu barbaada. Rabbinatti aarinaa fatii afaan isaaniin beektu ምናምን warra jettan no rakkoon qabu. Hin galaaf isaanii, hin galaaf isaanii, hin galaaf jechoonni an dubbadhu tokko tokko hin galaaf, hin galaaf። ዛሬ እያለቀስኩ አይደለም፣ ዛሬ እያለቀስኩ አይደለም። ገብቶሻል አይደል? እያለቀስኩ አይደለም። Himboon bu'aallee hin jiru. Kanaa beekan kanaafuu isin jaalladha Oromoo tiyyaa itti.